Hayyee, baakanti qas jedhii fidi. Qas. Abshir. Toolee qabadhu. Qabadhu. Qabadhulee. Haya. Taa'i baakanti. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Harka fuunee kabajamtoota ilma namaa kan taatan marti keessanuu kan duniyaa irratti argamtan. Hadha jechuudhaan obboleessa koo tokkoon isinii fidee dhufee jira. Obboleessa koo jechuudhaan godina Harargee magaala Baddeessaa irratti jechuudhaan yaa'u akkuma duraanii jechuudhaan sababa maaliin, sababa maaliiyyuu miti, sababa Oromoo Baddeessaan keessatti namni Yaaqoob, maqaan kee Yaaqoob? Yaqiinoo. Yaqiinoo, namni Yaqiinoo hin beekne hin jiru. Baddeessaa irratti kan hiriira hogganu, qeerroo Baddeessaa irratti jechuudhaan kan maqaa guddaa qabu obboleessa keessan kana. Xiyyitiin mataa isaa keessa asiin keessa galtee asiin baate. Hadha jechuudhaan sababa Oromoo ba'ee, Oromoo kiyya nama paralyze ta'ee Oromoof ba'ee manatti hafe. Hadhan si isa sii fidee dhufe. Paralyze yeroo jedhu narviin isaa xiyyitiin mataa keessa waan rukuteef narvii ta'ee harki isaa, mee harka kee agarsiisi mee. Hin dalagu harki. Hin dalagu? Hin dalagu. Haya, miilli kee kanuu? Miillis waan lafee hojjetuuf nama deema. Akkasittis hojiin qaba. Hayyee, xiyyitiin harka kee yookaan immoo miila kee rukutee jennaan immoo mee bakka kam si rukute, mee waan sirra ga'e eessatti uummata Oromootiif ibsadhu mee. Mataa keessa na dha'ee, sababa sanii an Xuqur Ambassaa guyyaa 15 oksijiinaan fayyadame. San booda tinfaashiin noormaalni mataa kiyyaa naa ba'e. Eegan achii galellee baatii takka afaan wallaale. Achi dhiigni natti deebi'e. Haati koo waggaa 13 mana kiraa keessa jiraatti, waan goojjoo namaa keessaa hin ba'a jettuun narratti wallaansaaf fixattee, amma immoo wallaansa dhabee waan hin taa'u jiruuf hedduu saba bal'aan qaba jechuun hin isin gaafachuu deema. Hayyee, rakkoon qabu, sabni kee isin saalfachiisu. Amma mataa kee keessa waan xiyyitiin dha'ameef harki kees miilli kee kunis jechuudhaan paralyze ta'e. Hayyee, sababa maalii dhaamte, maal gootee, yakka maalii dalagdee dhaamte mee? Yakkinan itti dhaame sababa Oromummaa kan diddaa gabrummaa buqqifnaa jenneetuma gizee rabshaa goonu jarri na barbaadeetuma anuma dhee. Eessatti? Qabri irratti. Jechuun magaala kami, eessa dhaloonni kee? Magaalaa Baddeessaa. Hayyee, maqaan kee guutuun hoo? Yaqiinoo Jamaal Hassan. Hayyee, hiriiruma qeerroo Baddeessaan yeroo ba'an sana jechuudhaan atis keessa nama turte tokko? Eeyyen. Waggaa afuri amma. Waggaa 4 guutuu Oromoof gabbaatee akkas paralyze taate. Paralyze taatee hin dhalanne ati. Sababa Oromoo gabbaatee mataa keessa xiyyitiin si rukutee narvii kee waan rukuteef harki kee tokkoof miilli kee tokko paralyze ta'ee hafee jechuudha. Eeyyen. Sababa eenyuu? Sababa Oromummaa. Dhagee Oromoo, sababa Oromummaa. Haqa sirraan qabu yaa Oromoo. Kana siif dhiise. Maatiin isaa waggaa 13 mana kiraa keessa jiraatti. Sababa Oromoo ba'ee hadha gara harmee kootti jechuudhaan harmee isaatti deebi'e. Afaan isaa irraa dhageessi yaa Oromoo. Hadha harmeen isaas waan qabdu hundatti fixxee. Ay yaa Oromoo nama siif dalagu kana. Yaa Oromoo nama siif miidhamee manatti hafee kanaa. Kanaafanii viidiyoo dheengaddaa sanaafan dabarse. Hayyee. Mee obboleessa koo Yaaqoob, erga rukutamtee waggaa 4 amma paralyze taate. Akkana taatee hin dhalanne. Oromoof baatee akkas taate miti. Mee Oromoo irraa jazaan ati argatte yookaan mootummaan amma yookaan egaa jijjiirama kanaaf namoonni akka keetii Oromiyaa kutaa adda addaa irra jechuudhaan gatii kana kaffalanii jiru. Namoonni akkas ta'anii hedduu dagatamanii kutaa adda addaa deemeen jira. Ammas jechuudhaan mee mootummaan wanti inni siif godhe jira? Hin jiru. Hawaasninis wanni inni naa godhe hin jiru. Mootummaanis wanni inni naa godhe hin jiru. Mee amma jechuudhaan uummanni Oromoo abshir, abshir. Uummanni Oromoo dila duniyaa irra jiru amma si dhaga'ee jira, si gargaara. Lakkoofsa bilbilaa qaxxitaa jechuudhaan yoo bilbilame Ameerikaa irraa, biyya Arabaa irraa, kutaa adda addaa irra jechuudhaan namoonni si gargaaruu danda'an lakkoofsa mataa keetii ofii keetiif kaaftee ittiin haasa'uu dandeessu qabda? Hin qabe. Mee natti itti himi, mee Oromootti himadhu. 0931431974. Qassi jedhi, 09. 09. 09. Hayyee. 31. 31. 43. 43. 1974. 1974. WhatsAppii, Imo ni qaba miti lakkoofsi kun? Hin qabe. Karaa barbaadaniin kutaa adda addaarraa yoo si bilbilanii si argachuu danda'u jechuudha. Abshir, Oromoo kee qabatte homaan dhabdu. Si galee hanga yoonaa jechuudha, waan amma sagalee kee yookaan waan ati irra jirtu kana waan uummanni hin daawwanneef malee namni si jibbeef miti. Kanaafuu abshir, yeroo viidiyoo kana gadhiifnu kutaa adda addaa Ameerikaarraa, biyya Arabaarraa siif bilbilanii, ammas immoo doktoroonni yoo diqqa jechuudha ammas wallaansa gaarii yookaan immoo doktara gaarii yoo argatte, doktara Oromoo hedduu jira, abbaa qabeenyaa hedduu jira, yoo diqqa si yaalchisuu danda'anii, mee doktorotootti ergaas dabarfadhu. Ani wanni nan maatiin kootis waan dadhabaa ta'eef wallaansas wallaanuu waan hin dandeenyeef, saniifuu hedduu nama raachaa jirti dubbiin tiyya. Maaliif yoo jettan, an eenyu jechan naaffadhee manatti hafee kasagaraan tiyya bobboon manatti na jalaa fuudhamtu, kaanin fincaaniif yoon gabbee bishaan istanyaa yoon hin godha jee nama naa buusu hin qabne. Saniif ijoolleef jala oofaatiin bakkan deemutti istanyas godhaa, bobboo tiyyas ta'a. Saniif hedduu nama raachaa jirti dubbiin an irratti dhaame tun. Dhiiroo, eenyuufin akkatti laffe'ee dhaamee amata 4 guutuu wallaansa dhabee, gargaarsa dhabee mana ciisaa jiraa jeetin if yaade. Saniif yoo danda'an na wallaanuu. Wanni an Oromoo irraa barbaadu, Rabbi wajji uumaa tiyya ta duraanii yoo naa deebisan, galanni bilisummaa sanii olii naan jiru. Kanaafuu Oromoof jecha baatee amma harki kee kun waan tokkoyyuu siif hin qabu. Hin qabu. Abshir, abshir, Oromoo qabda, abshir. Abshir, si fayyifata Oromoo. Abshir. Rabbi wajji. Amma jechuudha Oromoon guutuun dila duniyaa irra jiru si gargaara. Insha Allah jechuudha, hanga yoonaa harmee kee si waliin rakkataa turte. Kana booda garuu siifis harmee keetiifis, ishee mana kiraayee manaa keessa jiraattee waan hunda sitti fixxeefis, insha Allah mataa ol qabachiisa Oromoon. Wallaahi waa'een Oromoo garaa siin gubin. Oromoodhuma kanaaf afootu jedhiif. Maaliif beektaa? Afoonaan illaa ani yoo wallaansa kiyya naa godhan, wallaahi Rabbiin dallansuu takkaan waa takka mufannoo takka ittiin qaban Oromoo. Yookiin akkan na dhiisan taate, haalaan wanni namni na arke qabsootti garagalee hin deemu. Namni yaqiinoo arke qabsootti garagalee hin deemu. Maaliif yoo jettan, yaqiinoonuu ka bilisummaaf akkas ta'e, maatiin isaa itti rakkattee manatti amata 4tti wallaantee dadhabnaan nuno Oromolleen hin gargaarre. Saniifuu wanni namni na arke qabsootti garagalee hin deemu. Kaleessa doktoroonnis, aktivistoonnis, namoonni biyya alaa adda addaa irra jiran, abbaan qabeenyaanis, "Yaa qeerroo, yaa qeerroo, yaa qeerroo, yaa qeerroo, ka'i, itti muddi, itti maal jedhi, itti akkas godhi" jedhanii waan hedduu jechuudhaan dabarsan. Isinis sagalee ummataa dhageessanii baatanii akkas taatan. Wanti na ajaa'ibu, artiistonni kaleessa "Yaa qeerroo, marsi, itti muddi, dha'i, baloo" inni jedhaa ture sun, hadha jara miidhamanii akkana naafa paralyze ta'anii sababa Oromoo jechuudha. Akkam edeloo tokko, walaloo tokko akkam barreessuu dadhabanii. Akkam jechuudha, mi'a Oromoo duddubbatti deebi'aati. Artiistii jechuun sagalee uummataa. Sii galee, namni yeroo waan tokko qabsoo wayii sirbanu kakka'ee namni inti jedha. Jarri ustaazonnu akkam jechuudha, haqa isin koo haqa qabdu Oromummaarraa. Kanaafuu haqa kee Oromoon siif galcha. Sii galee, Oromoof baatee "Ahee Oromoo" jettee, "Ah" jettee qalbii akka itti cabdu hin barbaadu. Maaliif, wallaahi qalbiin keessan Rabbiin biratti fudhatama qaba. An kana jedhee yaada. Kanaafuu abshir, Oromoon keessi gargaara, siif bilbila. Inshallah. Si jajjabeessanii du'aa siif godhu. Abshire, hayyee. Abshire, jenoo kiyyaa, hin fayyita, si fayyifata Oromoon. Abshir, abshir, yoo Rabbi jedhe. Hayyee, insha Allah. Hayyee, assalaamu alaikum. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abshir. Abshir. Salaataa Anniif. Hayyee Oromoo kiyyaa, please, Rabbii jedhaati, Rabbuma jedhaati, kun yaa Oromoo, an akka maammeetti yeroo hunda jechuudhaan gadi isinitti ba'ee waa'ee gargaarsaa isin cinquu kun isa dhumaa isiniif haa ta'u. Waadaan isiniif gala. Kana booda kana godhaa, akkas godhaa isiniin jedhu. Yaa Oromoo, namoota hedduu bakka hedduu waadanuu amma waan social media irratti dubbatamuuf hin dubbatamne jira. Oromoo tiyya, hin yaadattanii? Biyya wayii maqaa isaa hin dha'u dhaqeen xiyyitiin dhahamee namichi ciise. Mee Oromoof jecha akkas taate, amma garuu ila Oromoof jecha akkas taate, hadha garuu kan si waliin rakkataa yeroo maatii kee ta'e, mee maaltu sitti dhaga'ama jennaan imimmaan xabbi godhee bo'ee ah jedhe. Ah, yoon dhuguma haqa qabaadhe, hatuuf hin baane, wanjala hojjechuuf hin baane, Oromoof falmuu sagalee ta'uu ba'een akkasitti hafee, garuu Oromoon kiyyoo haqa kiyya hin galchine, wallaahi qalbiin koo, dhiigni koo gaafa sana dhangalaate sun, wallaahi Oromoo hin dhiise jedhee hin yaadu jedhe. Dhaga'i, wanti kun dubbii guddaa, waan guddaa of keessaa qabdi. Yaa Oromoo, adaraa wal cina dhaabbadhu. Yaa Oromoo, wal malee waan qabdu. Kunoo lakkoofsa isaa isiniif gadhiiseera. Qaxxitaa bilbilaa fi hello, abshir jedhaan hime. Mee Rabbumaa jedhi bilbiliif. Mee dhiira nama jechuudhaan sin jaallanneefu bilbiltee hello jaalallee koo jettee, boriftaan birrii na nyaate jettee social media irra boossa. Waan si dhimdeetti, waan sin galchiinetti bilbiltee hello habiibii, hello artisti koo, hello atileeti koo jettee zinnaa, nama zinnaa qabu, nama maqaa qabu. Look, namni amma nama zinnaa qabu, artistii bira, atileetii bira, nama maqaa qabu qaba. Namni yeroo danuu amma soo miskiinni jiru pireezidaanti Maammee waan tokko an takkaasitti gammadee hin beeku. Eenyuyyuu eessarraa yoonaa bilbiltee bilbiliif nama dagatame, hello obboleessa koo, Rabbi si afeessu, abshir mee jedhiin, mee du'aayii godhiif, hamlee ture waan qabdu darbadhu. Surree tokko, T-shirtii tokko dhabda. Nama akkas miilaan deemu, yaa Oromoo. Caammaa miila isa mirgaatiif kan ta'u, miila isa bitaatiif kan ta'u dhabdeef, yaa Oromoo. Ayii yaa Oromoo, amaanaa. Kun viidiyoo koo isa dhumaati, yaa Oromoo kiyya. Kana booda akkas ta'e jedhee ofiis maraadhee isinis hin maraachu. Kana qofa please naaf gargaara, obboleessa koo. Kana amaanaan isiniin jedha. Galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Obboleessa keessan Pireezidaant Maammee Maammee, handhuura Oromiyaa, Finfinneerra.